eessumni ijoollee obboleettii teetii si maal ta'aa jira? eessumni ijoollee turuun barbaachisu ammas sakandii kudhan dafi shanirraa dhoyte. eessumni obboleettii ijoollee teeti akkasii eessumni ijoollee obboleettii teetii si hoo maal ta'aa jira? nama qaruuraa maangoo qaruuruma faanta tana keessa maangoo bilchaataa osoo malaasin osoo sonnoisin fayyaa keessa qaayee fideebiin intarneetii yaaqannaa jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu daawwattoota keenya jira jirtu isin jecha uummata dhaabitiin haa gaafatu fitini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu hordoftoota keenya jira jirtu isin jecha. Haala addoota keenya daawwattoota na gartaa? Gartanii daawwattoota walitti buufe kanatti. taa'ee haa Isaan lameenitti. Ani immoo niin gaafadhaa ani dhabu annan beekaa ani kan dhabne hin beeka. hayyeen dhabu jeemi gaafii jalqabaa si gaafatamaa rufiyaananga ija keessatti illee daawwatan nuti batu namni gaafii tan dhabe. daawwattoota keenya ummanni yaa'ii malee waan biraan beekuu jettan sissiineetuma waan biraallee waan isaan gammachiisu finna tana jechuun osoo taarraa sana osoo jechuun ta'in itti fuulduraafi malee aboo waa baay'ee qabna beekaati malee isin Ana immoo jalqabaanii isiniimu gaafii hin beekne hordoftoota deebisettanii nu deebisuu yoo dhabdan keessaniif hin beektan. Gaafii hin beekne sirri. gaafii jalqabaa naa isin gaafata. Gaafachuun duratti yoo isaan dhaban akkanaan godhaa ittiin. Dura reetiin gaafadhaa yoo reetiin dadhabee carraa leelloo kanneetiin akkasitti deebi'u. Laa durasi laa dhiirarraa eegalanii akka dhalaa onnee baaftu. Andiiraa. Dhiira fuuluu diddee malee. Kanaaf yaada kana jechuu dandeessu gaafii gaafachuu deema. Namni gaafii yoo gaafatamu deemu moosa. Eessumni ijoollee obboleettii teetii si maal ta'aa jira? Eessumni ijoollee turuun barbaachisu ammas sakandii kudhan dafi shanirraa dhoyte. eessumni obboleettii ijoollee teeti akkasii. Eessumni ijoollee obboleettii teetii si hoo maal ta'aa jira? Ilma ijoollee gaa wanni aanaa teessuma taafre maal taate? Siif maal ta'aa jechuu jirra magaabiin siif maal ta'aa inni sun? Anaaf ilmaani ijoollee naa hin arganne guuteen deebifne eenyu? Eessumni ijoollee obboleettii teetii. eessumni ijoollee obboleettii yaa Siif maal ta'a? obboleessa kiyya. obboleessa keeti ati daakuu dandee nagaan ni kadhu sabaadhaan hin jiru eenyu daakuu laa akka namni hordoftoonni argutti asiin ta'u laa akkana seenuu qaban dibinii akkana seenna kalas hayi gaama viidiyoon deemaa jirti mi taphataan hin jiru taayiger gaafii qabdu gaafadhu obboleessa kiyya beeke obboleettii kiyya iyyatti buutuus birraa dhiguun hin jiru hin kufeen kaa funyaa keessa yaadi kufeen eenyu gaafate leelu oofiya achi haa gaafatan funyaan keenya osoo taate funyaan ija keessa deebi'aas obboleessaati eessuma kee soddaa beeti kopheen mee isaan kana kopheen isaanii meeqaa Quxurii isaanii moo? laa kophee meeqaadha quxurii miti quxurii gaafiin akkanaan jirtu kophee meeqaa Abbaa kiyya. laa soddaa beeti Takka eessuma kee lama obboleessaati sadii. kophee meeqaa Kopheen jaaree. deeminii kaasmataa asumatti dibattisiinii Namni akkana na goote ittasi Jaaree. kopheen jaamala laa harkannee booda deemna neelloo eega daakuu dibatte dibadhu nagaa qabdaame ammoo kopheen isaa takka nam tokkoomi takka kopheen takka kaayee nam tokko yaa odeemu dibadhu yetti nama ani dibadhu gaa ani beeka takkum inni nu nam tokko an indi badu sirara da holji ga jechuun inni daawwattoonni aanu argu daawwattoonni haa argu daawwummaa gara gajennu akka echira hin jennu wanni si beeka waan ta'eef wallaalee namuu beekaa godha malee okay gaafitti aantu maal isiin nu gaafanneer amma taraa takka eessi gaafadhu hayyee oo beekaa Yelan hibboon isin gaafadha. hayyee haa ta'u gaafiin gaafee Hibboo? gaafii deebisuu gaafadhu eenyu gaafadhu Isinun daree. laa tokko tokkoon gaafadhu lakkii eenyu isin nu hundaa bakka takkaa adaba maatee figa Yela hibboo? bakka jee Bakka tana si kootara biraan taatee.
abbaan keenya jaa aatiin yaaneetti ijoolleen taphannetti. Obsi meerra deebi. Hin obsu. Daa obsi irra namaa deemuun ni Deegaan deegaan nuti. deegaa miti. Obbo duraatu taa'e wanni waqqaan hin jiru. Abbaan keenya jaa aatiin deemneetti ijoolleen taphannetti. Hin beeku dhiisa. Sirraan aadaa barsiisee wayyaa. Laa jechuun gaafa duraan ni beekne. Hawa duraan ni beekne. Mooyyeedha. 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 Uggana miti. Argaan akkamitti? Hordoftoonni asii komishinii kan mooyyeedha. Mooyyee miti. Booyyee miti. Kibriita. Maama taatee Waan hin beekne jiga jiiti. Gomichi. Yes! Yes! La, ijoolleen qurxummii galaana keessa taphattiimi. La, ijoolleen qurxummii galaana keessa taphattiimi haadha. Galaanni dhagaan tattaa'u immoo abbaan. Yaa. Galaanni ka deemu kan. Ganda keenya hin jirtu ree qurxummiin abbaleetu akkasitti dhuma ganda jirturraa nama gaafatani. Okay. Hayyee amma gaafii isin gaafatamoo naannoo deemi. Eessumni ijoollee adda addaa ta'eeti siifoo maal ta'a? Alma gaafataasi? Laa yoo itti dhabdee sitti dabalee. Bal'aan sin gaafadhaa mi'atti si gaafata akkasii walitti dabarsu jira liqii. Eessumni? Ijoollee adda addaa ta'eeti siif maal ta'a? Eessumni ijoollee adda addaa ta'eeti siifoo maal ta'a? Eessumni ijoollee adda addaatiif anaaf abbaa kiyya. Maal argadde maal? Eessumni ijoollee adda addaa ta'eeti moo? Abbaa kiyya gaa? Ishbeek? Oo dhabdee ati. Hojii deemati? Harkattee yaada. Daakutanaatu. Akka inni bitti namannee beeru. Hayyee shakkiiraan Asi gaafadhe oofe achi isii gaafadhu ana gaafattu. Leen. Miskiin walaa reefu leen duudha. Takkitti sana. Gaafadhu reefsi sabaadhaan as keessa wal yaadanii jiru. Ati baa hanga si barreessu qabna sana. Laalee jechuun midhaanii hunduun. Inni miti kaa. Oh gaafadhu ni yeroo ni deemti. Yaani yaada kun fudhachuu kan argamu balleessu. Yaada qabuurra fayyadama kaa. Yeroo gubatu kanti. Hin kennu. Akkana jira gaafadhu jira dabuqa. Okay. Leello. Namichi tokkotu harree barbaada karaa deema. Harree san yaani harree san jalaa batteeti. Ini harree duraan deemaan tolchinidha. Akkasa rooyya wallaa akkasa rooyya akkuma harree ni badii ni biya. Harreen badde. Wadana. Altuma horma. Ayyadii isin jijjiira gaafa. Qaamani isa sanii ta'u gola qaba malee ruumiti. La yoo altaa wadana bira. Eebbo. Hibbak. Saakiyya. Saakiyya hudduun isaa adiidha. Saa yuutti naatiidha. Oofiya. Fitti hagaruma. Horiin gadi neegee adii garuu ni jedhamu. Saakiyya qabu burree naan ni tuyi. Eela keenya leen akkanatti sirraan adiin. Eegeen adii dheesso. Keessanii adiisi. Adii keenyas. Adii ayyee. Gaafiin gaafadhu qaamatu sun adii barsu. Gaafii bar. Saa kana. Gaasii gaafattee mite feqa. Ayyee deebis. Baa horaan saa keenya. Daakuu eegee siin dibattee boodaan deebisa atti kan. Ni beeka limmoodha. Daakuu dibachuu qabdi. Libeeta. Eegaa. Yalla. Bakka lilmoo eegee deebii. Limmoodha. Laa siiree eenyu gaafatan. Lilmoo. Deebisee jiran. Deebisee. Adamni adama buleessa wallahi. Muhammad lilmoo. Daawwadha. Waliin jenne. Amma taphaa isaa qabu. Limmoodha ayya. Harkatti miyan. Si deebisee. Eegaa isiin harkatti isiin dhabdee. Daawwattoota keenya leelloo as keessatti gangalcheetiin. Haalanii miti gaachii wal qaqqabuun dhorka daakuu wanni tun nama Hin ta'u. Laaga jechuun boorochuun. Akkasitti dawala. Deem jaartii jettee gusachuu barbaadde. Wanti kana yoo Akka dhibboo ta'uun beekame. anaan akkana gootee anaan Itti gobne. Hayyee. laa. Hayyee manaa si gaafata. Qalame. Hayyee manaa si gaafata. Asi gaafadhu si. Amma isi hafee na gaafadhu qabdi. Isira. Hibbo. Ibba. Bakka taatee haasawaa darbii biraa taate. Dheeratan daluu naa beeka. Gobeensa. Harka gobeensa. Hin arganne. Laalee kolaatoo. Daawwattoonni nuuni beeka ragaa baa wallahi. Muhammad hin arganne. Laa daawwattoonni ragaa baa gobeensa dheeratan dalu. Hayyee manaa si gaafata. Hibboo miti. Achi as deemu jirti. Takka argattee miyaan. Takka argattee jirti tanaas hin dhabu. Dhaqee gaaf tokko jedhan. Horiimo.
Dhagayga intala takka namni lama waliin jaalatin anumaa fi intala takka jaalatin. Lakkee aan Fakkeenya of si wajjin jaaladhan. obsi jaalanne abbaa intala sanii ta'e nuun kan dhiyeenneen. Seenee mu jira muuziqaa nu gaafate. Dhagayga gaabiidha. Areetiin akkami? Inta baatinii oofe namu akkamii hojii gaabii eegate. Iditiin ajjeesuuf deemtammoo garuu ganaa waan akkanaas hojii kan itti senne beeku. Miliyoon tullaalamnaan inta namoota hin tere duube. Amma miliyoon walitti jira isin beektu malee. Lamaan ilma jaalannee itti dhayne. Dhayne. Amma tokko sii qaba. Nama qaruuraa maangoo qaruuruma faantaa tana keessa maangoo bilchaataa osoo malaasin osoo sonnoisin fayyaa keessa qaayee fideebiin intala xiyya kannaa jaa akkam godhu. Amma tokkotti carraa amma tokko sii kanna mokkortee jechuun qaruuraa tana keessa maangoo fayyaa keessa firii. Nama akkam godhee fuudha. Amma tokko itti yaaddee keessa amma tokko. Qaruuraa maangoo. Qaruuraa faantaa. Kana keessa maangoo fayyaa akkuma qotame. Keessa bu'u. Deebishaa jeenaatti yaade. Qaruuraa afaan isaa kana. Maangoon ammoo hakan takka. Guddee. Akkanatti uwwiseena hin seenu. Akkattis hin seenu. Jalaayis hin seenu. Wanteen keessa kaayee ol deebisee wantees hin fuudhu. Qaruuraan qalloo kana. Rabbi si adabsiisullee. Kanaafuu maal jettaan ni beektaa namichaan. Duraati keessa kaayee jettaan isaan. Inni isaa. Haganuma. Jabaadhaati. Oomishti. Wattu. Hin arganne. Hin arganne. Duraan arganne. Inni keessa haa. Inni haa anis ni jaale. Waliin jennaan dheedhee gaji. Gaddi siree qabuun hin jiru. Deebisaanii. Intalatee. As kenni. Deebisaanii gaafee taaree. Intalasaatti maangoodhaana. Itti fuufiyyi. Alla funyaan. Saan funyaan keessa keenye. Tiyya akka bideena akkana diriirte giseen keessa kaayataa itti heemaa gatu irratti. Inni funyaan qaba ka. Yaa boonu tufaan dura funyaan hin qabdu arraba arraan tanaga. Deebisaa osoo beekuun harkaa walloole. Deebisaanii intalasaati. Maangoon qaruuraan faantaa sun intalasaati. Maangoon ammoo. Deebisaa leello deebisi. Maangoo doo isin xiqqinee gosa dhalattu sani keessa kaayee itti dhaga. Qaruuraa jirma irratti jiidha. Amma tokkotti keessa bilchaatti. Amata qabee. Taa amata keessa duraa kutee amata qabee. Akkasi amata guutuu qaruuraan jirma irratti. Achi keessatti firii. Moolee qaruurumaa harkiftaawwan. Firii hin ceqee jiru. Atuma kuttee itti geessisa keessa kaayee. Kanaas intala san fuute. Ay. Si gaafadheen kara leelloo darbe. Diisi baguman. Kara leelloo darbe yaa darbe. Leelloo gaafirraa laaffisa. Achiin gaara jidduun farda magaala. Santaree fannoo raaduu sakat biraa jirre. Gaafanne irreef. Laatan gaafii dirree teessoo malee ni harkattiiti bira qote. Ni beeytaa? Tan namuu beeka. Tan ittiin guddadhee osuma baafii ummaa wal gaafatanii. Ni beeytaa? Hanga ammaa wal gaafatu jirra jee barree bo'ii warra sagalee naa kaayatan bira qote wal gaafachuu jira. Afuuftu.